qabeenyan ani waggaa 20 itti dhamayee dafqa koo itti cobsiisee fide saamamee kanan qabeenya koo saamameerra immoo lubbuu kootiifis sodaachan jira. Sababa lubbuu koo sodaachurraa kan ka'e manatti ol deebi'ee taa'ee jira. Sababa kanaafis akka kadhattuu ta'ee daandirratti maatii koo qabadhee bahuufin jechaa jira jettee wanta baay'ee nama gaddisiisu atileet Galatee Burqaa bo'aa jirti. Dhugaa viidiyoo san hunda isaa laalee xumurana baay'ee tokko keessa koona nyaatte jechuudha. Yeroo tokko carraani maali kan jedhu tokko baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa carraarrayyuu immoo nuti shamarranii waa tokko achi siksinee yaannu sinii galee akkuma walii galaatti achi siksinee yaannu hunda keenyafiyyuu barumsa yaa ta'u wanti obboleettii keenya Galatee Burqaa yookiin immoo atileet Galatee Burqaa muudate kuni hunda keenyaaf barumsa ta'uu qaba. Hunda keenyaaf jechuudha. Ishiin irra miidiyaa irratti nama boochuu miti. Osoo ta'ee nama boochuu miti. Nama daandirra boo'u nama daandirra taa'ee boo'u lafaa kaasu malee daandirraa kaasee mana itti ijaaru malee ofiishiitii fi godaanaa yookiin immoo akka kadhattuutti daandirratti bahee kadhachuufin maatii koo fuudhee waliin kadhachuufin daandirratti bahee isarrayyuu immoo lubbuu kiyyaaf sodaachan jira jettee bo'aa jirtu kana silaa iddoon kun hin malleefii ture obboleettii keenya kanaaf iddoon kun hin maloofii ture. Nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaf jaalatamtoota maatii chaanaala kooti akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa siniin jecha. Egaa obboloota koo atileet Galatee Burqaa akkuma miidiyaa irratti argitanii bo'aa jirti jechuudha. Sababbiin isheen bo'aa jirtuuf immoo qabeenya isheen itti dhamaatee fiigdee badhaasa garaagaraa fudhattee hunda saamamtee jirti. Kan saamamte yookiin immoo kan ishee saame kunis abbaa manaashiiti yookiin immoo abbaa warraashiiti jedhamtee kan gaa'ilaan wal fuudhanii waliin jiraachaa turanidha jechuudha. Ishiinis akka dubbattetti miidiyaa irratti namicha kanaan kan wal barte yeroo gara atileetiksummaatti dhuftu yookiin fiigicha kana dhuftu yeroo biyya alaa deddeebi'u taaksii shufeera hojjeta waan ta'eef isatu na deddeebisaa ture haala sanii wal barree. Eega wal barree gaa'ila keessa seennee gaa'ila keenya godhannee turre jireenya keenyas immoo waggaa 9 waliin jiraannee turre qabeenya hundayyuu jette qabeenya hundayyuu qabeenyan ani yeroo sana horadhe hundasaa ani amanamummaadhaan jette amanamummaadhaan wanna itti kenneef akka ukilinnaa yookiin immoo waraqaa isaaf ukilinnaa inni jedhamu jira isa kenneef jette. Egaa gaafa isheen isa kennitee fi gara biyya biraa kana dorgommii deemtu namichi kuni manaa deemee jette. Manaa deemee inni abbaa manaa kiyya jedhee eegu kuni manumaa gadhiisee deeme xaaliyaa wayinaa barreessee manaa gadhiisee deemee jette. Ani gaafa eessa jedhee gaafadhu Tsabalan deemanaan jedhee garuu amantiisaa immoo ortodoksii miti. Sineegalee ortodoksii miti garuu Tsabalan deemanaan jedhe. Sanaan booda kissiin narratti baname. Kissii sunis maal akka ta'e eega dhaqee qabeenya akka hiramu qabeenya san immoo hundasaa gurguratee ukulinnaa qaba waan ta'eef hundasaa gurguratee qabeenya isheen qabdu hunda eega gurguratee booda makiinaa takkaa fi mana takka akka dhiisedha. Wanta 10 hundayyuu makiinaa 4-5 fi qabeenya 11 keessaa 10 fudhatee takka hambisee lafaa makiinaa immoo 4 fudhatee takka hambisee jechuudha. Mee laala cikkaanee nama. Mee laala dhugaa dubbachuudhaaf. Kunumti amma isayyuu immoo gadi baatee isayyuu immoo eegaa akkana godhee booda ana kan na dhibee warra murtiisan. Warra murtiisan isheenis dubbattee jirti. Yeroo ammaa jette biyya keenya keessatti kan dhugaa qabu fala hin argatu. Kasobatu
dhugaa ta'ee yookiin immoo fala argata wanta sobaatu fala argata yookiin furmaata argata malee wanti dhugaa furmaata hin argatu jettee dubbatte kun dhugaadhuma jiru. Kun dhugaadhuma jiru. Qabeenya kana hunda isaa gurguratee eega ishii kaadee booda qabeenyuma takkittii mana takkittii hafe san immoo naafiri jedhee dhufuu isaatiiyyuu difratii akkamiiti? Difratii akkamiiti? Kana dhimmi qaama kana ilaallatu furmaata itti kennuu qaba. Maaliif jennaani obboloota keenyaafis barumsa ta'uu qaba. Obboloonni keenyas immoo keessattuu obboleonni keenya shamarranii hin shawwadamina. Abbaa kee yaa ta'u, obboleessa kee yaa ta'u, wanna fedhe abbaa manaa kee yaa ta'u, qabeenya qabdu ukkulinnaan kennin bakka. Ukkulinnaa hin kennin. Ukkulinnaa jechuun ati yoo bira jiraattes yoo hin jiraannes akkuma qabeenya isaati jechuudha. Kun immoo amma atileetiksii keenya yookiin immoo atileetiksii micoo kana ammam akka ishii miidhe. Ammam akka ishii miidhe hundi keenyayyuu irraa barachuu qabna bakka. Irraa barachuu qabna. Isheen amma gadi baatee kan boochu kuni silaa nama boochuu miti. Nama gargaaru malee nama gargaarsa namarraa eeggatu miti. Kanaaf jennaan hundi keenyayyuu adaraasiniin jedha. Qabeenya qabdan irratti keessattuu ijoolleen biyya hambaa jirtan mana ijaarradhaa. Makiinaa bitadhaa. Wanna barbaadan qabeenya horadhaa. Garuu qabeenya keessasanii ukkulinnaa hin kennina. Ukkulinnaa hin kennina. As deebi'aatii maqaa keessaniin godhaatii gara biyya hambaa keessaniitti deebi'a. Maaliif namni yeroo ammaa namni amanamuu hin jiru lafa kanarra. Namni ofuma kiyyaaf nyaadhee ofuma kiyyaaf du'aa jedha malee namni ani maalin godhaa isheen maal gootii gaafa duunee wanti kun na waqqasaa laata mana waaqatti na waqqasaa laata wanti jedhu sun qaataafee jechuudha. Kanaaf jennaanii bakka ofuma keessanii of taa'atii jiraadha. Boo'ichi hin barbaachisu. Boo'ichi hin ga'a. Boo'ichi hin ga'a. Atileetii tanarraa baradhaa akkatti isheen gadi baatee boo'ichu jechuudha. Kanaafis isiniin jedha isinitti hin baayisu. Turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomadha. Galata guddaa na biraa qabdu. Warroonni immoo laayikii hin goone laayikii gochuu hin dagatinaadha. Akkasuma warroonni immoo gana haarawaa dhufaa jirtan sabiskiraabii gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaadha. Galatooma galata guddaa qabdu.